Wanni kana godhuuf dhiirummaa gartee inni ol deebi'ee gartee akkanatti gartee uummata gartee Oromoo duratti dhaadatee namni sun sheeka maali jechaa jiru arraan tana isatti mul'isuudhaaf akkasitti kaameeraa kanallee baqa akka ati qabdu. Bishaan namni dilluun keessatti akkana dhume kana akkamiin godha achi deebisinarra. Bishaan Keessatti qaalii laa bal'aa. amman keessatti jeese nama 200 keessa jira keessatti na Ittiin achi deebi ammaas. Eenyutti haasofte itti deebi. Ifaa duraa Ifaa laa. Gaaddidduu irraa achi deemnarra. Gaazexuudha. Ifaa yeroo maa dhaabbatta. Ifaan laa na gubbaa jira. Eessa gubbaa? Mana na gubbaa haa ifaan. Ifaan asii maal godhu? Maaltu na dukkaneessa duuba kanatti? Mee gaazexuun biyya isaa sana jirti. An dukkana keessaan jira gaafa laas. Dukkana keessa. Kaasee ifaarra dhaabbachuu jira. Qaama akkana ciisu kanaa miti. Yeroo inni wayyaa irraa maru jira malee. Sabdi. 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 Maal irraa feetoosa? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota kiyya nagaa fayyaa qabdanii jirtanii. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya akkuma gartanii wallaahi waan hin keessa jiruu fi waan itti jiru hin beeku. Akkasuma daran lakkuma buluun itti jabaachaa deemu jirti. Sheeyniin an sila yaames biyya tana keessa hin jiru baadiyyaa biyya tanaa jira. Ilaa amma ammaan dhufu jira boruun dhufu jira jaa. Sheekha yeroo takkatti du'aa bikka takka godhee fideemu sheekha akkaan cimaa. Isaan yaamee ilaa amma innillee natti hin dhufne sheeyni dhufu hundi laalituma biraa deema viidiyoo isinii maruu hin dhaqqabne natti hin mijjooyne. Tana laalaa namuma dubbiin tun irra geessee beeka malee ilmi namaa waan irraa beeku hin qabu. Laalaan taakka maleeti. Wahumaan jee isinii himu, wahumaan jee isinii ibsu takka hin qabu. Isiniif waraabuudhaaf nat naaf hin mijjooyne abadan abadan. Akkuma na gartan kanattin jira. Na lola, na tuma, huccuu narra jira. Khalaas wahumaan isinii maruu fi wahumaan dhiisuu wallaalee amma ciisu jira. Nin kaasaa akkanuma laalaa. Waan hin waliin keessa jiru. Hordoftoota kiyya. Eessa deemta? Si biratti hin deemu. Sirraa hin deema gaa. Dhaabbata irra hin deemini. Sirraa hin deema dhiisan. Ciisiree. Ciisi hin deemini. Hin deema maa maal hin godha? Eessa deemtu? Ati maal natti hangachi haasoftu natti haasofte haasofte as deemta amma natti. Sitti haasaatti hin jiru bara. Wayi moo. Ciisi mee. Ciisi. Abdiin hin baane. Isaan ciisasa. Ciisi kana gadoo. Gadumaa hin dhufee bara. Gadoo dhuftee hin argaa. Maaliif akkana godhatta? Deemuun fadhaa waa silaa bara. Eessatti deemta? Eessatti deemta? Magaalaatti hin gabbaawa. Magaalaa gabbaatee maal godhi sabdii? Magaalaa moo? Eegaa. Namni guutuun magaalaa keessa yaa'ame amma namaaf hin ta'a. Hin deemtaa taayyee. Maal feeta maal isin deeme? Maal feeta? Maal maal bara jaammicheen? Waan takka hin feetu? Hin deema haa duuba Hin sirraa deemin hin taa'i. deema. Dhaabbadhu. Hin Attu deemin. kan harka keetinaan. Hayyee sin tokko dhaabbadhu. Sin tokko. Ol deebii ceesi. Eenyu na dhistee deemtu ani? Eenyu na dhiftee deemta? Aywa. Ati maali? Ani moo. Ani haadha amma dira micir. Haadha amma dee amma ditteen si deesse gaafa laasa. Amma deessee jira bira na dhifte duba. Mee kophaatti yerfanii sun na dha'anu. Eenyu si dhawa? Ciisi Si dha'uu danda'a namni. Na dha'uu danda'an ciisi. Ahmad itti dirta waa. Amma deessee jira. Gamas. Eessa gamas? Mana gamas hin jiru. Amma ammoo. Yaa. Amma mana gamas hin jirre seemti maal taate? Amma mana gamas hin jiru. Mana gamasii haa. Mana chaanu man biraa dhufee. Zikiraana. Zikiraana. Hojii rangaa. Eessa jira? Mana kan nyaachaa. Dhugammoo? Ayyaa kijiba. Yoom bira dheeyte? Ha? Yoom bira dheeyte? Amma saala biraan dhufnaan. Sa'a lamatti. Gadi gadi hin baane gadi hin baane jetta ammaan tana. Alamo. Eh. Maal? Sabdi. Sabdi. Nuti haasa'e. Sabdi. Nuti haasa'etu. Asumaa harkaan danda'u sirraa achi garagalee maal barbaadda ammoo? Maali si garee harkaan hin dandeenye? Sirraa deemuu ka'e? Narraa hin deemine lakkee anaa sirraa deema. Anaa sirraa deema. An deemu Deemee dhugaatti deem ka'e asumaa akka na godhu jiraa wayyaran. akkamii si godhu jira? Harka kiyya nan fayyine areegaatiin akka na dhoyte goote. Eessatti hin deema duba? Bakka feetaa. Namni bakka dhaqu hedduuni. Kun akkuma gartan kanatti si akkana godhee narraa deem jaa. Ijoolluma isaa ta'as hin jirre. Zikiraa fi Ahmad mana kaanitti hin dhiisee mana kaan jiranii akkana keessaan jira. Waan hin keessa jiruu fi waan hin wahumaan itti jiru hin beeku. Jabaadhaa du'aayi naa godhaa akkanuma viidiyoo tana laalaadha. Nin deemaa manarraa jechu jira magaalaa keessaan deemaa namayyuu magaalaa jiranii. Akkanumatti nu faana turaa hanga dhumaatti nu hordofaan isin hin jaa daawwatu. Mee dukkana isa si garsiisu akka dukkana keessa jirtu. Akka dukkana keessa jirtu ifa si garsiisu. Akkam? Akka dukkana keessa jirtu bakka ifa keessa jirtu. Eessa deemta? Hin deema. Eessa deemta? Sirraa hin deema. Eessa narraa deemta? Magaalaan seenaa haa ka'e. Magaalaadha? Yaa. Meen seentaan jarjarni gataa jira. Namni guutuun magaalaa keessa jiru maali? Kan mana taa'u maali? Magaalaan jirtu ni seentaa deemtaa irratti qasa. Eessaan taa'uu hin danda'u. Kophaa sin dhalistee Dhabe. moo? Kophaa sin dhalistee moo? Kophaa ijoolleen hin jirtu amma afaan. Amma afaan hin dhufanii magaalaa gabbaan isaan kan akkuma magaalaa deemu deemtutti. Ayyaa. Hee achi deem. Achi deem. Hin danda'u. Maal bira dhufte? Injiree. Injireedha. Injiree maal sirraa godhu? Injiree maal sirraa godhu? Injiree maal sirraa godhu? Injiree maal sirraa godhu? Inji qaamni yoom guutuun akkana hin jire. Biraa baasa ijaa kan injiree taate jechuun. Huccuu biraa baasi yoo injiree taate. Huccuu injiree? Ee haa huccuu injiraa. Maali? Huccuu sana bitan. Huccuu sana bitan injiraa. Amma moo? Mee injireen? Injireen na jiran jenne? Injireen. Ta'a. Fuula hojii duraa ka'e. Xiqqashuma nas ta'a. Bara ifaarra dhaabbachuu jirta. Ifaarra dhaabbachuu hin jiru mee ta'a xiqqashuma si bira ta'a. Akkam? Asumaan inni xiqqasha ta'a. Egaa ati hogguu isa kabajan kabajaan beektu. Kabajaadha. Egaa. Maaliif si warra jirta bana ammoo? Egaa kana maal shannaati? Ifaan achitti jira. Dukkana keessa maa wanna gungumtuun maaltu jira? Xiqqoo dhaabbatni jira taayyee. Akkam na godhuu deemta dukkana keessatti? Akkamii si godhan? Akka tokko illee sin godhu. Dukkana maana keessa ifaa maallaqa kafalla. Ifaa maallaqa kafaltanii hin beekaa. Duuba maal dukkana keessa? Xiqqoo dhaabbatni jira ifaa. Maan kana maaltu beekte? Waan takka illee. Waan sumaa sodaadheetiin jira ifaan hojii. Maal sodaatta? Kun akkuma gartan kana akkuma gartan kanatti hin jira. Ifaa ifu jiru ifaa dukkana keessa mana keessaa maallaqaan kafala. Akkanumatti achi daawwadhaa hanga dhumaatti. Seefdii. Siin fadhaara. Siin fadha. Nan feetu wayin jiran. Duba narraa deemaa naan jette. Narraa deemaa naan jette. Ayyaay. Alaas gaa'ee dhaamsee dukkana na bira teessaa. Takka harkana cabsitaa. Akkam godhe? Haa seeqati nan fedha sirraa hin deema. Deem. Naatti deema lakki. Anaa deema lakki. Naatti deema no. Aa naatti deema ati deemi. Maaliif si godhee na jibbite meeti? Ati amma biraan deemtu. Amma jee. Yaa Allah. Akkanumatti hin jira kun daawwattoota kiyya. Sagaleen ol kaases maali sagalee isa lallabu jirta naan jaa. Akkanumatti na faana tura. Saifuddin. Saif. Daawwattoota fi hordoftoota kiyya. Wanni Sheekh Tartiib godhe wahuma naa fi isa walitti ajeessa. Akka ijoollee isaa ijoollee as hin jirre as jiranii ijoolleen ammoo hin jirtu as na bira. Isaan as bira taa'anii ja'a. Nuu nagiyaan mana taa'u jiru. Gurbaan kun akkaan isan na baarre ilmaan isaa sanii na duraa mul'ata. Inni nuu nagayaan mana taa'u jiru rakkoo dila sanarra gaggeesse gabboo isa gabbaate jaa yoon bira taa'e na biraa ka'i jaa wahumaan keessa jiru rabbi malee ilmi namaa beekuu hin danda'u. Gurbaan waan kanaan akkana godhee tunta sheekottiin akkanuma dhuftee irraa haalli itti gootee deemtuu miti. Sheekootii jajjabduu yoon barbaade malee sheekootii sadii moo afuriin fide. Harkaa si dhukkuba? Eessa eessa deemte? Eessa deemte? Ati maaliif asii haasawa oolte? Innaa sooyyee taa'e. Innaa soo taa'e. Sa'a meeqa aduun seenu jirti keetiin? Eessaan dhaqa duba? Booda hara bineensi sin nyaatin. Eessaan dhaqa? Kasaaraan danda'ani. Kasaaraan hin jirtu jechi suma biraan ta'anii. Ogguu bala deemtu. Maas ta'e beelli irratti hin galagee. Mee maas ta'e beelli? Waa ta'us keessa na deemaan beekan. Eessa eessa? Umaa sin qabarree. Umaa sin qabarree lamni diifaa. Daawwattoota kiyya akkanumatti harka biraan dhagaa waa na dhahee fi waa na dhiisee rabbumaa bifa. Osoo har'a akka fedhe na godheeyu mana kana keessa duumatiyyaan na baasa malee yeroo rakkoo tana abadan dhiisee hin deemu. Ati garuu akkaan an rakkadhee if jibbee isa dhiisee deemuuf kana hojjatte. Ani abadan dhiisee hin deemu. Na dha'uu miti akka naaflee na darbee anan lallaaqu. Abdii. Abdii. Maal jee na biratti? Maal? Maal jee? Ummaa dawwallu. A'aa. Lees. Maal goonu? Isin yaadatiin jira na dawwalaa itti jira. Dawwalaa bira. Amma jib zikraa. Reefuun biraa dhufeem isaan. Isaan ta'e isaan reefuun biraa dhufeem. Reefu isa biraa dhufte. Amma sa'a lamatti hin dhufne. Itoophiyaa jiran yerummaa bira. Abbaa bira jiran Itoophiyaa. Maal? Sabti. Sirri quba. Fayyaa nagaan qabna nama dhukkuba fakkaadhaan. An nagaan qaba reet nagee qabaanna. Aywa. Ay. Maali? Eenyu si kanne? Maali? Eenyu si kanne? Eenyu si kanne? Ati naaf tere. Ati naan binne? Maalaa hanga waan si bitaan. Maaliif fayyu maal taate? Maali? Hojjesi. Ciise. Lakki hin ciisu aduun guyyaadha. Hin ciisu lakki. Yallaa. Nin deema. Nin deema. Deem. Deemeef jirtaami? Nin deema. Eessa dhaqxare? Hin deemu ammas yoon deeme. Ati moo? Waan dura eessa dhaqxaatis? Itoophiyaatti hin deemu. Itoophiyaan as dura galuu deemaa hojii ana. Na dura galtama hojii ana. Hojii deemnoo. Amma jiif zikira yaadne. Garmalee. Hordoftootaa fi daawwattoota kiyya. Insha Allah. Akkanatti nafu micciir. Nama fayya guyyaa takka. Ammoo ati Sheekh Tartiib zajaan keen turu harkarra sii deebi'a. Waanin siin ja'ullee hin qabu.